Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya kabajamoo, akkam nagaa keessan? Egaa duraan dursuudhaan obboleessa keenya Dr. Aslii, Rabbiin harmee teetiif jaannatal firdoosin isii haa kennu. Sii fi aalii kee immoo hundaayyuu Rabbiin obsa isiniif haa kennu. Harmee teetiif Rabbiin jaannata olii jaannatal firdoosin Rabbiin qubsuma isaanii haa godhu. Wanti godhan hin jiru egaa obsuma malee. Namni kamiinuu kan addunyaa kanarratti hafu hin jiru. Ilmi namaa kamuu numa du'a inshaallah. Rabbiin obsa sii haa kennu, hanga dandeettii keetii yaaltee jirta. Maashaallaa, tabaarakalla. Garuu waan hedduu garaa nama nyaatu keessa jechuudha. Mana dhiheenna kana bitee fi baadiyyaarraa gara magaalaa galchee jedhe, kunoo mana haala kanaan mana akkana bareedu kana jechuudha. Harmee isaatiif bitee, harmeen isaa osoo hangamuu keessa hin teenne biraa boqatte. Kanatuyyuu hedduu isa dhukkubsaa jira jechuudha isallee. Wallaahi Rabbiin obsa sii haa kennu. Rabbiin bakka ofii filate, akka ofii filatetti fudhate, sillee Rabbiin obsa sii haa kennu siin jechuu barbaade, obboleessa keenya. Akkasuma immoo yoo uummanni warri isa onlaayinii kanarratti beektan illee, warri hin beekne hin jirtan jedhee hin yaadu. Du'aayii kadhaa fi haadha isaatii Rabbiin rahmata haa godhuu fi isallee Rabbiin jajjabina isaa haa kennu. Kun haala kanaan mana haala kanaan bareechee fi maashaallaa, tabaarakallaa, mana addunyaa haala kanaan bareechee fi garuu yoo Rabbiin keessa taa'e namaan jedhe malee keessa hin taa'amu. Yoo Rabbiin keessa teettaa, keessatti hara galfattaa yoo namaan jedhe malee keessa hin taa'amu jechuudha. Isa kana laalee hedduu takka garaan isaa booraa jira. Waa hundaafuu Rabbiin obsa sii haa kennu. Dandeettii isaatiin Rabbiin sirraa fudhate, obsaa fi sabrii Rabbii sii haa kennu. Isaanillee Rabbiin jannata firdoosin haa kennuu fi wanti godhan hin jiru. Nasuudhaan dhoota iseetu akka'u. Harka na qabdee na daa'imsiifta. Yeroo kennitee na haasofsiifta. Si rakkisullee yoom na hifadha. Si rakkisullee yoom na hifadha. Ukkachuu kiyya arguu hin feetu. Ijaan na laaltee yoo naaf marartu. Garaan si dhooyaa gufuun na dhooftu. An quufu malee ofii hin nyaattu. Naaf yaaduu keessatti eenyuun singitu. Sadarkaa. Egaa nama yoo du'e qofa booyuu fi faayidaa hin qabu. Inni amma Dr. Asliin kun maashaallaa, tabaarakallaa, yeroo isaan addunyaarra lubbuun jiran illee mana illee haala kanaan ijaaree fi tolchee fi bareechee fi ijaaree hin dhiifne, meeshaalee itti galchee fi akka gaarii, maashaallaa, tabaarakallaa. Garuu Rabbumatu keessa taa'e hin jedhiniin, yaala isaanillee yaalee jira hanga danda'e. Biyya keessattillee yaani mana yaalaa gurguddallee geessee yaalchifatee jira. Guyyaa Rabbiin nama razzaqe san namarraa ooluu hin danda'u. Osoo ka oolchuu danda'uti nama oolcha jechuudha. Yaani oolchuu hin danda'amu. Nama haadha ofii silaa gadi hin dhiisu. Haala kanaan akkasitti yaani bakka inni amma seenaa baay'ee hin qabu. Haa ta'u garuu waggaa dheeraadhaaf biyya namaa keessa ture. Umrii fi umurii ijoollummatiin biraa deemee akka namaa akka haati ilmoo ergattu nan erganne jedhee Feesbuuka isaa barreessaa ture. Kana seenaati ta'ee galee haadha isaa hin agarre, waggaa dheeraaf wal dheebotaa turanii. Waa hundaafuu Rabbiin obsa isaa haa kennu, hanga silaa danda'u yaalee jira. Meeqatu osoo yaala hin argatin deeme, meeqatu immoo ilmoon isaatu iyyuu haala kanaan carraa argatee yaanii akka yaadetti qabeenya san qabaatee godhuu fi dadhabuun, yaanii mana yaalaa gahaa geeffachuu dhabuudhaan jalaa dabarse hedduutu jira jechuudha. Garuu inni maashaallaa mana yaalallee geeffatee yaalchifatee hanga danda'een manas iddoollee jijjiiree fi hin danda'amne, guyyaa oolchaa hin qabnetu jalaa fudhate. Homaa wanti amma seenaa isatti ta'u baay'ee hin jiru. Haa ta'u Rabbiin garuu obsa isaaf haa kennu. Haati ofii haadha ofii jechuun gaachana ofiiti. Rabbiin obsa siif haa kennu siin jechuu barbaada Dr. Aslii. Akkasii warri haadha abbaa qabdan hundi keessan haadha abbaa keessan jabeeffadhaa, hundi keenya jabeeffachuun dirqama. Ilmoon yeroo yaanii bakka isaan sitti dadhabanii si guddisanii ergasii immoo ati qarqaaruun dirqama keetii yoo dandeettii qabaatte iddoo gaarii jiraatte waan humna keetiitiin guddas godhuuf yoo dadhabde xiqqas goote fi gammachiisuun haadha abbaa ofii gammachiisuun dirqama. Egaa akkasii siin hordoftoota kiyya kabajamoo nagayaan naaf jiraadha. Sirakkisullee yoomna ifadha. Sirakkisullee yoomna ifadha. Ukkachuu kiyya arguu hin feetu. Ijaan na laaltee yoo naaf marartu. Garaan si dhooyaa gufuun na dhooftu. An quufu malee ofii hin nyaattu. Naaf yaaduu keessatti eenyuun siin gitu. Sadarkaa kan kee Rabbiin caalchisee hin dagatamu. Yaa harmee koo siin gadi namu. Qaawwi kan kee yoomuu hin cufamu. Na nyaachiftee garaa qabattee quufa kiyyaaf ofii gammaddee baatii 9 gara na baattee ana dayuudhaaf baay'ee cinqamtee na guddisuudhaaf waa meeqa taate hin laakkayamu waan natti mudattee. Yeroo an daa'imuuf lafaa ol ka'u yoo an tirtiraa daa'imuuf ka'u ka'uuf dadhabee lafaan of dhahu naasuudhaan dhoota hin seetu an ka'u naasuudhaan dhoota hin seetu an ka'u. Harka na qabdee na daa'imsiifta yeroo kennitee na haasofsiifta si rakkisullee yoomna ifadha si rakkisullee yoomna ifadha. Ukkachuu kiyya arguu hin feetu ijaan na laaltee yoo naaf marartu garaan si dhooyaa gufuun na dhooftu an quufu malee ofii hin nyaattu. Naaf yaaduu keessatti eenyuun siin gitu. Sadarkaa kan kee Rabbiin caalchisee hin dagatamu. Yaa harmee koo siin gadi namu. Qaawwi kan kee yoomuu hin cufamu. Na nyaachiftee garaa qabattee quufa kiyyaaf ofii gammaddee baatii 9 gara na baattee ana dayuudhaaf baay'ee cinqamtee na guddisuudhaaf waa meeqa taate hin laakkayamu waan natti mudattee. Yeroo an daa'imuuf lafaa ol ka'u yoo an tirtiraa daa'imuuf ka'u ka'uuf dadhabee lafaan of dhahu naasuudhaan dhoota hin seetu an ka'u naasuudhaan dhoota hin seetu an ka'u. Harka na qabdee na daa'imsiifta yeroo kennitee na haasofsiifta si rakkisullee yoomna ifadha si rakkisullee yoomna ifadha. Ukkachuu kiyya arguu hin feetu ijaan na laaltee yoo naaf marartu garaan si dhooyaa gufuun na dhooftu an quufu malee ofii hin nyaattu. Naaf yaaduu keessatti eenyuun siin gitu. Sadarkaa kan kee Rabbiin caalchisee hin dagatamu. Yaa harmee koo siin gadi namu. Qaawwi kan kee yoomuu hin cufamu. Na nyaachiftee garaa qabattee quufa kiyyaaf ofii gammaddee baatii 9 gara na baattee ana dayuudhaaf baay'ee cinqamtee na guddisuudhaaf waa meeqa taate hin laakkayamu waan natti mudattee. Waan daa'imuuf lafaa ol ka'u, yoo waan tirtiraa daa'imuuf ka'u, ka'uuf dadhabee lafaa nuuf dhahu, naasuudhaan dhoota hin seetu an ka'u, naasuudhaan dhoota hin seetu an ka'u. Harka na qabdee na daa'imsiifta, yeroo kennitee na haasofsiifta, si rakkisullee yoom na hifadha, si rakkisullee yoom na hifadha. Ukkachuu kiyya arguu hin feetu, ijaan na laaltee yoo naaf marartu, garaan si dhooyaa gufuun na dhooftu, an quufu malee ofii hin nyaattu, naaf yaaduu keessatti eenyuun sin gitu. Sadarkaa kan kee Rabbiin caalchisee.